Jirra jirtuu kabajamtoota jaallatamtoota qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo, akkam nagaa keessanii? Bakkuma jirtanitti nageenya isiniif haa ta'u jechaa, guyyaa har'aas qophii ajaa'ibaa ta kolfaa ta'ammoo keessatti ergaa qabdu bareedduu isii qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Pireezidaanti Maammeen waa'ee tibbana Taayyee Danda'aa intalittiin naafxanyaa qaaraa nyaachisuun isii ni yaadatama waan ta'eef, isii san irratti waan itti dhagahame waan jedhu qaba. Pireezidaanti Maammeen guyyaa har'aa kolfaan itti dhumtanii dhageeffadhaa, ilaalaas. Warroonni haga har'aa channel YouTubeii keenya subscribe hin godhin, subscribe akka gootan, share, like godhaatti nu gargaaraa isiniin jechaa, gara qophii keenyaatitti isin dabarsaa, na faana tura. Subhanaka Rabbi. Subhanaka Rabbi. Subhan. Karaa irratti na hiisisaa jirtu, daddafaa share godhaa. Hadha waan ajaa'ibaa dhageessu, waa lamman kan na dhibe. Hoogganaa duniyaa irratti argeeraan, hoogganaa alama irratti kaleessa dheengaddaa search godhaan ture ani Googleii. አስደናቂ አስተዳደሮች፣ ተአምረኛ የሀገር ባለስልጣናት jedheen bakka jechuun amazing, amazing, amazing kan jedhu jechuudha. Seenee Googleii irra, YouTubeii irra bakka danuun barbaade gosa akka Taayyee Danda'an arganii. Maal maqaa nu nyaate achi taa'ee namichi kun? Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Way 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 way. Maal achi godhan? Qaaraa fudhatee miidiyaatti galee baalesilxaanii ta'uu isaa dhagaa. Qollaamaa isaa argitanii akkaataa itti nyaatu, mee viidiyoo sana gadi deebi'aa ilaalame. Qacac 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 godhaa nya nya nya. Ayaqqaaxxalootum isiin immoo respect kenniteef gaazexanyaa, gaazexanyaa Habashaa yeroo sii galchitu kaffisi goote Habashaan. Haala Habashaa bareecheetti beekaa. Dhibbarra si keessa. እርሱን አያቃጥሎትም እችላለሁ እችላለሁ qollaamati እችላለሁ። Laa ilaaha, nu qaaffachiise, maqaa nu nyaate namichi kun. Yaa Rabbi nurraa bu'u. Yaa Rabbi maakiidoo Rabbi. Maal maqaa Oromoo nyaate namichi kun? Way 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 way. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Ay. Silxaanni sirraa hin bareedu. Dubbattuun bareedu. Fuulli kee hin bareedu. Actiin ati gootu hin bareedu. Meeqal tokko kaadiree tokko nuuf jalaa baasa, ilma zinaa. Fuudhee dhaqee aangoo irra kaa'eef, wallahi sirgumaan isiniin jedha. Kan inni aangoo irra kaa'eef waan muudii itti qabatu nutti fakkaata Taayyeen. Abiyyi taa'ee dhufa Lammaa waliin. Lammish. Abiyyi. Pisno Addis Argaa. Eenna. Ayyoonde zaaree Taayyeen jedhanii kolfu. Qaaraa fudhatteen, qaaraa fudhat namicha kan erga gaafa aangoo qabatuuti an qalbiin kun jaallanne wallahi. Erga gaafa inni aangoo qabatee dhaqee aangoo irra taa'uti qaaraa fudhatee miidiyaa irra ol ba'ee qaaraa nyaatu. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah yaa Oromoo. Wayyoo wayyoo wayyoo. UTN Oromoo jedhan. UTN yoo qaaraa isa gabbu miidiyaalee jedhan. ከማሳ ባንዴ ወደ ሚዲያ jedhanii kunoo maqaa nu nyaate namichi kun. Yaa namicha wallaalaa. Ati hidhamuu sirraa bareeda. Ati dararamuu sirraa bareeda. Ati jechuudhaan dur yeroo aangoo irra jirtus, duri koo zabana Wayyaanee waliin dalagaa turte, factiidhaan dhugaa jirtu kun. Isinii galee. Wayyaanee waliin dalagaa turte. Maaliif hooggantoota Oromoo jara ABO, jarri ciccimoo zabana Wayyaanee mana hidhaa keessa turan. Mana hidhaa keessa galtee jara Maraaraa Guddinaa, jara Baqqalee Garbaa, jara jechuudhaan babbeekamaa basaasaa turte. Ati yeroo nyaattus. Dararamaa. Look, think godhe yaa Oromoo. Dararamaa si galee dhaamaa, booksiin dhaamaa, harki miilli hidhamaa, damooza nyaataa turteeta. Ati yoos wanti sirraa bareedu dararamaa damooza nyaachuu. Dur basaasummaan kee basaastuun duniyaa irra deemte basaaste. Ati dararamaa nyaata nyaachuu, dararamaa damoozii si kaffalamu, dararamaa, rukutamaa, kabalamaa. Kabajan beektu. Galanni kan qeerroo haa ta'u. Pireezidaanti Maammee ka darbe sun akkuma jirutti ta'ee, yeroo hoogganaa ol aanaa bilxiginnaa Oromiyaa akkasitti intala nafxanyaa qaaraa nyaachiftu miidiyaa irra baasisiiftee, taayyeen achirratti isin gubee jennaanii አያቃጥሎትም jennaanii ittaaggasaallu haa jedhe. Mee yaada kanarratti gochi isaa saniin akkami ibsite? Gochi taayyeen gizee san achirra godhatu san akkami ibsite? Mee na himi, itti dhiyaadhu. Qaaraa fudhatte, qaaraa fudhatte miidiyaa irra ol ba'ee, yaa Oromoo, ni badee, ni badii. Way way way. Wayyoo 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 wayyoo. Gaafan qaaraa sana argu, wallahi. Miidiyaa irra ol ba'ee zooroo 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 jedha. Dhiifne ammas salphanne salphannenne. Gabbayee kun maal jechuu keeti? Gaaffii kana maal jechuu keeti? Ay guyyee waariyoo. Jechuun inaarammoo. Inaarti moo waan ajaa'ibu. Yaa maamme. Way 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 way. Ay yaa Oromoo. Dhiira akka maammee dhaltee jechuudha amma. Gosa akka taayyee danda'a fuutee dhattee aangoo kennite. Kaleessa immoo inni dhumaa jechuudha qaaraa fudhatee miidiyaa irra ol ba'e. Way way, takkaa hin jiru. Yoo ati jecela amma jara kaafaa'oo keessaa, jara culullee deeggartoota koo keessaa, jara jaruma biltsiginnaa keessaa, fakkeenyaaf, example, please listen to me, example, taayyee dhalama, fakkeenyaaf taakkalee uummaadha. Yoo ati doolaara jechuudhaan magaazina guutuu doolaara kenniteef, qaaraatti kennite, dhaqi miidiyaa irratti nyaadhu jette, summa wallaahi hin nyaatu, nan kakadhaafan. Hiriyootuma isaan waamaa fi Addisuu Araggaadha jechuudhaan fakkii magaazina guutuu doolaara magaazina guutuutti kennite, qaaraadhuma tokkotti kennite, የኮሮና መከላከያ ነው dhaqi dubbadhete, abadan ishiin jedhan. Namichi gowwaan saalfii hin beeku ni jedhamu dhuguma. Gowwaan hin saalfatu. Gowwaan ishee hin beeku. Gowwaan maalla jedhanii hin beeku. Jarra viidiyoo keessa jiran guutuun hin jaalatan. Guutuun eenyu jaalatan? Hangaassaa, Boorgee, ምናምን ምናምን. Maaliif jaalatu hin beektu? Kan damooza gaffalu social media irratti kan uummata.